Dhageessisee hoggaa akkanatti obsaan wal dhaggeeffatuu fi walii eemara hoggaa argarru hamilee guddaa nu kenna jechuudha. Warri online yeroo iddoo hoggaa komii dhiyeessan tokko daa'immantu wacaa jedhan. Awwaji daa'immanii naa gaarii daa'u. Ijoollee dubbisaa jira. Ijoolleen keenya aadaa keenya, afaan keenya, eenyummaa keenya, jireenya keenya barachaa akka guddattu feenaami. Wanni manatti dhiifnuuf hin jiru. Kabiraan immoo rakkoo yoo ka manatti dhiifnu taate, silaa jaarsi dubbii barbaadaa dhufa, haadha manaatu manatti hafa. Isilleen dubartoonni gamisa keenya, walakkaa uummata keenyaati. Isaan immoo daa'imatu waca jechuun manatti akka hin barbaadu. Gaafa dhuftan ijoollee teessan hunda fidaa kotta. Waan Oromooti. Mariin ani godhu mariin as geenye hanga irraa ni beektanii 2014, 15 irraa gaafa OMN dhaabne irraa kaafnee mariin as geenye, town halls marii akka lamaan fidadha, is real, is grassroots, is tangible. Yoo namooti hamma tokko Abba Madiillaatii fi Dr. Baqqalaa fi Ganchoorraa qofa waliin qabadhee haasa'u taate, adda maree fa'aa mana dhiibdee ni taatire hin taatu. Kanaaf namni fedhe waan fedhe haa fiduu, ijoollee fidaa, ijoollee teenya ni guddifannaa jechuudha. Qabsoo kana dhiibna dhiibna, gaafa dadhabne immoo isaa dhaalchifnami. Kanaaf har'arra dhaalchisuu waan eegaluuf ijoollee fidaa akka isinitti hin dhagayamne. Wanni godhaa jirru dhugaadhaa kitaaba barreessine, kitaabni achiis kitaaba seenaa achi keessa agartan seenaa waliin galee waan ta'eef, waan hedduu tarii gaafa ijoollee gaafa dhumuu re'ee jala fiiguutu yoo taate alatti, erga siyaasaa eegalee waan hin dalage ifumatti si wajjin waan ta'e jechuudha. Seenaa wallooti. Hangi tokko gamni tokko gaafa ijoollummaa waan keessa dabree, bu'aa bahii keessa dabraa ture, haala siyaasaa fi hawaasummaa naannoo Dhummugaatii fi naannoo Baharsii, Harargee Lixaa, naannoo san ture. San amma tokko tuttuquu yaalatii jira. San caalaa garuu wanni as keessatti agartan akkamitti bika hin dandeessu Oromoon. Oromoon hamilee hin qabdu. Oromoon tokko hin taatu. Hooggana hin qabdu. Yoom hundi soomuu jedhu. Ni beektanii. Dargaggeessi eeggatta bishaan hin yoo taate malee warri biyya alaa kan wal qaacessaa ture. Mee warri zaman baaltoo keenya maal jedhu? Musliimaan faana jiran. Zamana baaltoo irraa kaafnee as turre. Achuma deemu. Social media. Achuma booda warra biraattu si ilaale. Xinnoo. Wanni namni keenya mana barchaattis, mana taaziyaattis, mana farshoottis, bakkeetti wal ga'e hundatti Xinnoo ammallee xinnoo siidha. Wanti hin arginuuf si galee nama waa sossa'uun arguu hin dandeenye. Hamilee akka Oromootti, akka sabaatti, akka uummataatti hamilee keenya kufe. Collective self-esteem. Santu hedduu na yaaddeessaa ture. Saniifin akkami kana keessaa baana ka jedhu qoradhe. Wani tokko kan kana barreessee fi Oromoon waa hedduu dalaydee. Waggaa 50 deeman, waggaa 60 deeman jira. Bikka irraa kaanee fi bikka amma jirru jidduu waan laaftuu miti, beekaa. Waan laaftuu miti. Akka barbaanneef saffisa barbaanne deemuu baatus ibsuu dandeenya nuti. Kanaaf kaleessa qorannee sanboota haala qabatamaa uummata keenyaatii fi addunyaa amma keessa jiru maal yoo dalayne uummata kana caba qalbiidha, collapse of collective self esteem kana keessa maal baasuu qabna jennee isin wajjin isinitti hima, waliis lolaa gagaabii nama roobsu tokko hedduu jira mana kana keessa. Akkasumatti Paltalk irraa eegallee dachii irra wal geenyee, dura daasporaa ijaarree sochoofnee, sanboota uummata keenya kan biyyaa sochoofnee, waliin sochoonee, Oromoon waggaa 50 qabsootee bakka takka gaanyaan waggaa 5 gaditti bakka takka geenyee garsiifnee. Akka durarra ollaan Oromoon homaa dalaguu hin dandeessu jedha. Gumaanni guddaan ani ittiin boonu, wanni inni ittiin hin gaabbineef keessaa tokko maal akka ta'e beektanii? Oromoon hin dandeessu, Oromoon qabsoo hin dandeessu bayyaan san, Oromoon qabsoo ni dandeessii miti. Yeroo gabaabaa keessatti saffisa firaa fi diinas rifachiise bakka akka geessudha. Kitaaba keessatti illee tuqee jira. Qoosaa tokko ni hima. Qabsoo firiinsilee jara wayyaanee wajjin negotiate goone, walii galle, ammoo kan nuudhaaf jarri. Jara biyyaa yaamee taa'uu. Yeroo warra biyya alaa kana walitti qabuu yaallaan hin taane ni beeytanii. Boodarra warra biyyaa sanii awwaa gaaritti aangoo tana ni fudhattamoo jennaan. Ati ammallee qoosaa jaalattan han jedhan. Mootummaan akkana kuftii nu keessa jira. Argutti irraa kufuun kaanee jedhe kana dheeletti kennee bara. Warra irra tarraa jiru kan. Literally. Hin dandeenye san hunda goone yeroo gabaabaa keessatti saffisa ajaa'ibaatiin jijjiirama jiru. Caba hamilee, caba qalbii san wal'aanuu dandeenye jechuudha. That was my biggest contribution and something I'm proud of. Now, ammoo maaliif kaatee dubbattaa kan jiru Oromootu bakka sanii deemuu jira. Saba keenya, uummata keenyatti bakka sanii deemuu jira. Kalee sababa laamsha'ina mooraa qabsoo keessatti, jaarmaa qabsoo keessatti uumame irraa kan ka'e Oromoo waliin taatu. Oromoon qabsaa'uu hin dandeessu. Oromoon hin bilisoomtu jechaa turan. Oromoon jijjiirama fiddu. Amataa gadaa akkuma dhiitamtee itti fuftu 50,000,000 taatee 5,000,000 gamaa gamana dhiibamtu akka akkas deemaa ture akkasini. Har'a hoo Oromoon bulchuu hin dandeessu. Biyya ijaaramteetti kan ta'e waliin diiguu jiran. Biyyi harkaa kufte, Oromoon bulchuu hin danda'u ka jedhu amma duulli bal'aan nurra gaggeeffamaa jiru alarra Oromoon bulchuu hin dandeenye. Har'a ne galee wanni kun gaafa jara wajjin negotiate godhu namni tokko maal jedhe, koma ijoollee akka wantoota kana waan qabadhee dhagaa beekta. Maal barbaaddan jedhan. This is, I think, 2015. Maal barbaaddan jedhan, aangoo barbaadan jedhan. Aangoo kan kootu maal, kaabinee ta'uu barbaadda? Ministeera ta'uu barbaadda? Oromiyaa barbaadda? Lakki, lakki. Guddoo barbaanna. Itoophiyaa kana bulchuu barbaanna. Amma wanni akkasii qabu gaafa dardaraa sana wanni ajaa'ibaati. Aangoo barbaanna. We want the prime ministership. Dhiiti tunnuu malti bulchuu qabna. Amma gadaa dhiitamuu qabnu. Maal jedhee ta'a? Community jabaa goota jiru. Oromoon biyyaa miti, waluu bulchuu qophii miti jedhe. Hoora keenya hanga keessan kana hayyu Oromooti miti, harreen dhumuu baatu yoo dhufte ni bulchiti yoo ta'e. Onnee gosa mana sanii. Har'a waan namni san jeesan dhugoomsanitti ijoollee nama irra jirtu aanana qaaneessanii jechuudha. Maaliifi waggoota 60 kana keessatti diinagdeen biyyattii ni kufe, securityn biyyattii ni kufe, dippiloomaasiin biyyattii ni kufe. Waan qaallichi nurraa kennuuf falfale san qabataman nurra fidaniidha. Qaallichi warra ganda keessa guuree ol kaa'ee beeka hin dandeessu. Kanaaf wanni nama dubbachaa jiru, wanni dalaguu deemu waliin Oromoon biyya bulchuu akka dandeessu mirkaneessu. Warri har'a jiru kun keema Oromoo osoo hin ta'in xurii akka ta'an. Oromoon jara kanaan madaalamuu akka hin qabne. Akkuma kalee qabsoo hin dandeessan jedhan san zip goonee qabsoo itti agarsiisne, har'as warra aangoo qabatee mugaa jiru, warra aangoo qabatee quufee deeqqifatee haqqisaa jiru, takkaanis sirreessine, takka kanarraa kaafne Oromoon Oromoo fakkaatu. Ka dhugaa Oromoo beeku, ka beekumsa beeku, ka nama dhaga'uudhaaf qophii ta'e, karaa akka sirreessu ummatoota sabaaf sablammoota biyya keessa wajjin gochuudha jechuudha. Waan takka lamaan isin garsiisuu barbaada. Gaafii kaa ture eega jarmeen taasee booda. Mootummaan kun kufaa jirti, mootummaa kuffisuun barbaadu jette, ee wanni hin jee maali? Wannummaan dubbii amma itti kaase maali? Amma irraa baluu prime minister ta'e ta'uu dhabe adda addaa irraa qabu. Ani kan hin qabsaa'e uummata kana salphina keessa baasuudhaaf. Har'a waan wayyaaneen amma 27 taate sanii waggaa 6 keessatti daaraa godhan biyya. Akkamii as geenye kan jedhu slide takkaa lama agarsiisuun barbaada. Now, mootummaan tokko, sirni mootummaa tokko gubbaarra hoogganaa jira. Nugusa ta'uu danda'a, amiira ta'uu danda'a, pirezidaantii ta'uu danda'a, prime minister ta'uu danda'a. Isa jalatti utubaalee aangoo jedhanii pillars of power jennaan. Akka hubattanii hin barbaada waan mootummaa jedhamu. Maaliif siyaasaan Oromoodha 2018 booda jijjiiramee jirti. Hanga 2018 resistance politics keessa ture. Siyaasa.